Dhugaa rabbii Sumayyaan garaana nyaatti baay'ee tokko qalbii kiyya na cabsite akkuma argitanii biyyan gala jedheetanii ijoolleedhaaf akkanitti biyya galuun dhabee ani waraqaa qabaa ani waa hundayyuu qabaa garuu jechuudha biyya na galchuu didanii sababii ijoollee kootti ijoolleen koo waraqaa hin qabdu jettee sababii kanaattitu na galchuu didanii karaa baaraan gara jedheetanii deemeetan immoo deebi'ee sodaadhee itti dhiisee deebi'ee jettee na nyaatu dhugaa rabbii garaa nama nyaatti dhugaa rabbii. Waan hunda jettee bakka mana koosii gurguradhee qabeenyaan qabus gurguradhee meeshaa koos gurguradhee asitti hin deebi'u hin dhufu lammata sanaatti achi ol hin deebi'anii bakka Saayidoo wajjinis walitti deebi'uu hin barbaadu sanatti hin deebi'anii nan deemaa yookiin Dubaay hin deemaa yookiin immoo Saawudii faa yookiin immoo Baareen immoo maaloo jettee laata waan akkasii haasofte hin deebi'u jettee Saawudii fi Dubaay keessaan deema malee hin deebi'u biyya kootti dhangala jennaan ijoolleedhaaf akka itti galuu dhabee jettee sanuu baree Saawudii kanallee akka itti dhuftu hin qabdu kan Saawudii fi Yamanii wali keessa dhufaa jiranii otoo wali keessa dhufaa jiranii biseellee waraqaa qabdi kaamma kan hin rakkoo ta'ee itti balaa fide ijoolleedha malee maaloo Sumayyaa koo kana hundaa yoo dhiistee araaramte maal qaba daraa rabbii jedhii kana hundaa dhiistee yoo araaramte yaa rabbi yaa masaanuu kana ka jireenya namaa balleessitii masaanuun kana ka dhugaa rabbii bool biratti waliin jaallattu masaanuun kana ka hojiin masaanuudha dhugaa wayyoo wanaa nyaatu boo'uuf kaate bar Sumayyaa yoo itti kanaan dura inni fuudhee Saayidoon fuudhee yoo afaan see baaftee hin dubbanne waa'ee boo'ichaa garaansees immoo hin gaddine hin kofaltee viidiyoo waraabdii garaa ishee gubataadha malee miidiyaa irratti achi as baate gaddasee ibsattee hin beektu har'a garuu jechuudha keessisee baay'ee cabe jechuun baay'ee tokko cabee keessisee kan isheen dubbachaa jirtu jechuudha wallaahi hedduu tokko na gaddisiifte dhugaa rabbii anuma isaanuma jibbaayyuu yaa rabbii ayyuu numa jeefte dhugaa rabbii mucaa namaa numa jeefte ayyuu yaa rabbii kiyya maaluma si godhe nan badee. Maaluma si godhe yaa rabbi maaluma si godhe nan badee ijoolleen adda facaatee kun adda facaanii jireenyi isaa kana ta'e Saayidoo maali Saayidoo janamaan nyaate dhugaa rabbii janamaatu nyaate janamaatu rabbuufate waa malee miti dhugaa rabbii wayyoo biyya kiyyan gala jettee kunoo maatii kiyyattan galaanii ijoollee koo fudhadhee etteetu kunoo baararra geesse deebite baara guddicha san argitanii jirtu miti viidiyoo Sumayyaa maaloo yaa rabbii kee bar Sumayyaan kun hin sobdu baree. Kitii masih haasofti bara haasama bareedduu si haasofti bara dhugaa rabbii akka warra kaanillee boonteen haasofti har'a garaa kana nyaatte dhugaa garaa kana nyaatte duukaa boo'een oole bara dhugaa duukaa boo'een oole ani viidiyoo ishee hojiirra jiraachuu beektanii gurratti dhadheen dhaggeeffadhee sammaas hin qabu ani gurratti dhadheen dhaggeeffadhee sagalee isee gaafa dhaggeeffadhu dhugaa hedduu tokko na gaddisiifte dhugaa baay'ee tokkoon kaffa'ame baay'ee tokkoon gaddee baay'ee tokko keessi kiyya na qabame jetteetu haasa'aa jirti. Wallahi du'aa godhaaf maaloo walitti deebi'anii iseen kana dhiifte girri kana dhiiftu walitti deebi'aniiti maaloo ijoollee masanaa jedhanii laa ijoollee masanaan facaasin dhugaa ijoollee masana facaafte olii gafuutee na deemni ijoollee babbareedu burtukaana fakkaattu rabbiin ija hamaarraa qabuu fi maaloo yanaa nyaatu dhugaa rabbii garaa nama nyaattu kana ka masaanuu waliin jaallattu bara ijoo masaanuu waliin jaallattu sanuu immoo yoo sirratti fuudhe hin jaallattu dhugaa rabbii. Dhirsi sirratti fuudhee jennaan hin jaallattu la ani maal ta'e jennaan narratti fuudhee jetta utuu Sumayyaan hin iyyaminii fuudhe Saayidoo dhiisi Sumayyaan siif iyyamtu Saayidoo dhiisi Sumayyaan tole siifaa jettu sossobadhu yoo isheen didde dhiisi innaan of ajjeeftee fuudhe yaa rabbii kiyya maalan si godhe anaa nyaatu qalbii see cabee madaa keessa seeti har'a himatte bar madooftee manaa nyaatu. Isheen egaa kan isheen kanaan dura lafa dhiitaa turtee fi tokko dhabee laman dhabu maatii kiyyattuu nan galaa ijoollee kiyya sonaan guddifadhaa maaltu na rakkisee jettee ta'aa turte amma gidduu taateetu gidduutti haftee jechuudha gidduutti qabamtee hafte Sumayyaan gidduutti rarraatee haftee jechuudha yaa rabbi kee maal balaama maaliitu fuudhee biyya gashee Saayidoo dheengaddaa barana balaadhuma maaliisitti bu'eennaan biyya galtee Saayidoo. Maaluma sitti bu'e maali jireenya kan nama jeeqamu maali rabbummaan siif halaafisu wallaahi rabbi siif halaafisu hedduu garaa nama nyaata innillee garaa nama nyaata lubbuu ayyuu baraaruu dhaadhee fuudhe namni sin jaallata gama isaanuu waliin jaallattu kala kanarras jechuun hin danda'amu maaloo yaa rabbii kee maal si godhe ayyuu mee jalaa shillaa jedhime ayyuu Saayidootti sin dawwalin maqaa Saayidoo dhooftee viidiyoon dalagin
Mee amma Sumayyaan amma Oromoo fana dhageessu ayyuu yoona dhageesse mee sheeritti naa godha ayyuutti qoy anu sheeritti godhadha. Anu sheeritti godha. Anu maali keessaan nan gorsa ish xayyib itti gaafa itti haasa'u dhiiseera jetti gaafa nama waa taasa'u amma ayyuu akka gootu Saayidoo dhiiseera jedhiti biidoo bayi dalaki adeebituufi utuu Suudiidhaa fi Dubaayitti neqneq hin jedhini utuu Dubaayiidhaaf Suudiitti hin qajeelini dhiiseera Saayidoo hin barbaadu anis jireenya mataa koon jiraadha jireenya mataa ishee jireenya mataa kee jiraadhu jedhiti ba'i biidoo dalagi maaloo adeebitu ijoollee kana facaaftee haatil ati qobaa keeti ati rakkoon qabdu bar ati rakkoon qabdu ayyuu ati rakkina tokkoon qabdu ijoolleen sirkaan jirtu ijoollee lama barri tokko miti jireenya see qabeenya see facaaftee otollee warraan irraatiin qodaa mana keessaa kotota qodaa mana keessaa algaa siree mina gurratte badde maqaballeessu baga gurratte gosh ishsay baga fudhatte badde dhugaa maal fudhatte badde kanar birrii isaa baankii irraa mana Itoophiyaa garagalfatte baga fudhatte badde samma gosh iqaa fudhatte badde Sumayyaan qodaa gurratte badde baga guurtee badde xixiqqaate dhugaa xixiqqaate hin haarte ka maal gooti maalaa gootu joo maalaa gootu rakkatte gubattuudha maal isin hin beektanii nama dhirsi irratti fuudhetu beekaa jechuudha gubaa madaa garaa keessa nama dhirsi irratti fuudhetu beekaa jechuudha ishee isin gubatte amma ayyuu irraa fagaadhu rabbi jedhi Saayidoo irraa fagaadhu ol bahiiti isin barbaadu jedhin keessaan jaalladhu dhossaadha amma Sumayyaan Oromiffan dhageessu beektaa keessaan dhossaatti jaalladhu laa Saayidoo keessaan dawwalii fi dhossaatti garuu miidiyaarra bahi beeksisi miidiyaarra bahiiti isin barbaadu ati jireenya kee jiraadhu anis jireenya koon jiraadha jedhiiti biidoo dalagaa dhaggeeffattu Sumayyaan biidoo keerraa namni hin torogomaafi bar yoo fi wallaalte namni hin torogomaafi kana garaana nyaatte dhugaa maali jireenya nama akka itti diigamuun maali namni akka ittiin abdannu nama akka ittiin jaallannu jireenya isaa akka itti faca'u inni soon haraatessu barri ba'ee soo biidoo jechaan jiru hidhamee taa'ee yoonaa hidhu hin ukkaanfamee mucaan namaa naa nyaatu hin joonjee'u daa'ima akkas kana fakkaattu daa'ima xoxobbaallaa bareedduu kana ijaan hin argine bara yaa rabbi kana Saayidoo kana hojiin kee inni achi olii gassifisse achi fasiisi dhaqe kana sirra buuse hojiin kee kana ani waan jedhu sin qabu laa waan hin jedhu waan dubbadhu sin qabu waan ani duukaa bu'a isa Sumayyaan haasoftu amma duukaa bu'aa waliin kana dubbachuu hin danda'an bakka du'aa gochuufidha malee nataan na dhukkubaan hin danda'an dhugaa rabbi du'aa hin godhaafi bakka waan amma hin danda'u du'aa hin godhaafi nama rabbi irraa qeebaluun beektan waaqayyoon kadhadhaafi ijoolleen kiristaanaas ijoolleen musliimaas du'aa hin godhaafi rabbiin kadhadhaafi rabbi walitti sinaa naannessu rabbi walitti sinaa fidu jedhaatti du'aa bichaa godhaafi kana bakka kana malee wanti baasu tokko hin jiru kana malee furmaanni tokko hin jiru du'aa bichaadha kan furmaata fidu ibboo rabbi furmaata isiniif haa kennu dhugaa rabbi furmaata isiniif haa kennu ani waan hin jedhus waan hin dubbadhus wallaala mee deemeen dawwalaaf yoo isheetti narraa kaafte yaa rabbi